Harka fuune akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network qophii keenya dirree walooti. Qophii kanaan dubbii marii biyyaalessaa mata duree jedhu filannee jirra. Dhimma marii biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti deemaa jiru irratti kan mari'achuu filanne yeroo waggoota darbaniif waggoota lamaan sadan darbaniif Itoophiyaa keessatti waa'ee barbaachisummaa marii biyyaalessaa waggoota lamaan darban qofa osoo hin taane waggoota dheeraadhaaf marii guddaan yookiin immoo yaadotii walirraa hin cinne turanii jiranii dhimmi kun dhiibee dhufee mootummaan biyyattii amma harkaa qabu marii biyyaalessaa akka qopheessu dhibbaan hawaasa addunyaa dhibbaan hawaasa biyya keessaas godhamaa ture mootummaan marii biyyaalessaa akka godhamu fedhii agarsiise. Komishiniin marii biyyaalessaa hoogganu ijaarame yeroo ammaa Itoophiyaan mari'achaa jirti nama ture jedhuun mariin biyyaalessaa eegalameeti jira. Waa'ee marii biyyaalessaa amma deemaa jiru irratti yaadota garaagaraatu deemaa jira. Yaadota garaagaraa OMNs keessummeessaa ture jira. Dhimmuma kana tuufiinsaan mari'achuudhaaf ogeeyyii garaagaraa affeerree amma karaa onlaayinii argamnaa. Keessummoonni kan koo Ameerikaa irraa Dr. Sultaan Abdaa Teeksaas ogeessa miidiyaa kadiroo elemoo fi Awurooppaa irraa immoo Dr. Asaba Raggaasaa Zuurik Siwiizerlaandii irraa marii har'aa irratti hirmaachuudhaaf na wajjin argamanii jiranii. Baga nagaan dhuftan anaa dhufu isiniin jedha jalqaba irratti. Ulfaadha. Egaa akkuma jalqaba irratti yaada kaasuuf yaale Itoophiyaa keessatti dhimmi barbaachisummaa marii biyyaalessaa yaada waggoota dheeraaf turedha. Yaadi kun waggoota sadan darbanis waggoota afran shanan darban deddeebiin waan ka'aa turedha. Mariin biyyaalessaa eegalamee jira Itoophiyaa keessatti bu'uura kanaanii. Mariin biyyaalessaa kun komishiniin marii biyyaalessaa kana gaggeessu waggoota lamaan darbaniif hojii eegalee amma gara marii biyyaalessaa yookiin ajandaa marii biyyaalessaa filachuutti seenu engadda Finfinnee keessatti labsameeti jira. Marii keenyas taateedhuma kanaan kan eegallu yaadota akka akkaatu deemaa jira waa'ee marii biyyaalessaa bu'a qabeessummaasaa marii biyyaalessaa maal fakkaachuu akka qabu irratti. Marii biyyaalessaa amma Itoophiyaan eegalte kanarraa hagam amantaa qabdu rakkoo Itoophiyaa furuu irratti kan jedhu yaada kanaan eegallaa. Eenyuun akka eegaluun beeku Dr. Asaba Awurooppaa irraa eegale gaarii natti fakkaata. Galatoomi waa'ee marii biyyaalessaa barbaachisummaas atiyyuu kaasteetta sun gaaffii hin qabu maaliif barbaachisa kan jedhu biyya akka Itoophiyaa rakkina hedduu keessa seenaadhaan turte walfalmiin seenaa walfalmiin akkaataa seenaan itti hiikamu waldhabdeen immoo gosoota adda addaa hedduu jiru biyyuma sana keessa kan jiru sanarratti waldhabdee kana furuudhaa fi mariin biyyaalessaa akka barbaachisu beekamaadha. Lolli adda addaa tureera ammas itti fufee jira. Kana hiikkachuudhaa fi haala siyaasaa, haala dinagdee, haala aadaa ilaalchuma biyyuma sana ijaaruu irratti adda addummaa jiru gar tokkotti fiduudhaa fi mariin biyyaalessaa barbaachisaadha. Yeroo adda addaatti ta'uu kan malatti darbee hin ta'in hafeeti rakkina keessa buuse biyya sana. Innammaa kun garuu ati hammam amantaa qabdu kan jedhudha kan kaaste. Garuu ani jalqabuma irratti marii biyyaalessaadha inni gaggeeffamaa jiru kun kan jedhu ni kaasuu barbaada. Biyyaalessa yeroo jennu taatota waldhabdee qaban sana guutummaa biyyaatti yoo xiqqate gareewwan adda addaa gurguddaadha jedhaman hirmaachiseera kan jedhudha akka biyyaalessaadha jechuudhaaf. Kanaaf ani amma biyyaalessadha jechuun iyyuu baay'ee na dhiba. Maaliif garee wal fakkaatu tokko ilaalcha amma ta'e tokko wal fakkaatu wantoota xixiqqoo irratti kan wal dhabantu galma tokko keessa taa'anii waliin mari'achuu jalqabanii. Kanaaf inni jalqabaa biyyaalessa dhayyuudha mariin sun kan jedhudha gaaffii inni jalqabaa. Lammeffaan sanarraa tamam amantii qabdu rakkoo sana furuudhaaf kan jedhu walumaa galatti mariin biyyaalessaa akka yaadaatti yoo fudhanne akka yaadaatti bu'aa yaadame fiduudhaa fi itti amanamummaa qabaachuu qaba. Sana jechuun leejitimeesii qabaachuu qaba.
legitimacy sun immo malirra dufa kan jedu rajal kamna malirra dufa jal qabu masa irmaachi summan sa mal fakkata taate wano kinimmo gare wan wal aban sana seena ratti wal abani dinagde ratti wal abani wantota dadda ratti kan wal abani jiran kan wal warana jiran isa tau kan kanan duro wal waranani yadanno hama walirra qabani kesani ku qama kan qabu warra kasi kana walitti fiduda ni amma mirmaachi saada kan jedu da tokko amana numma qabaachu no kan mo fudata numma qabaachu sunechu da inni cila mefani iero wankun egalamu amma miftomina qaba miftomina jechuni warru makana gegge san fakkeni abgara commissioni tidufa ballina saboda tidufu ndanda amma miftomina ani nam warri kana kesa tirmachu malani yada sanir machi saniru si charra dufani fakkeni abjal qabera kotta irmada jedani odon tani jalqabu marra ka e jalqabbin samal fakkata kan jedu sanada kana fa namma salpa matti wan rakko biye sana kesa jiru furuda fi gargara kan jedu amanta gudda irran qabu sinjechu fi da boda garu ipsun danda galato mi doctor asaba doctor sultan yad mal fakkata ratti yada okene tagarida mari namma e galame jiru mari biyalessa da mede majiru hagam rakko Ethiopia gidu gale sagra tera ko Ethiopia proof amantar rakabda Abraham Galatomi marin biolesa yero amma den sifa majiru boran rakko biyete na tanfuru daf kan tiye fati hojjata majiru tayena timulata anjiru sababa sane tinammo bu afidu danda khajiru ratti gafi gudda qabajecha malif adin sumar rayu marin biyolesat mutannon biyota baye yof danne ilalle rakko gurgudda political crisis tahan furodaf wal abde gurgudda siyasa biyake sijiru furodaf gara marit gara waligaltet fidodaf marin sadarka political tayqof otontani sadarka hawasa sammate adin sifamuda garo sadarka biyulisatiyo biyetinatiyo ilalle jalqabuma hala commissioning mari biyulisako ijarame filanno commissionerota irra jalqabe kan stakeholderota murte sate hammate hinturre kesatu boz worota military dan siyasafjecha ijarame nijiran kanamo kara nagaatin qabsaa da afis ijaaramani jiran keesatu warra political taan hirmaachisuun baaye barbaachisaa ture akka stan guideline in UN publish godhe ka handbook of national dialogue yedurratti stakeholderota darka addaddaatin kaaye jir tokkoffaa stakeholderoon barbaachisaa taan warroota hoggansa military fi hoggansa siyaasaa jir ogas military maybe motuma party badadina yala jiru kan biya taw danda garu military hidate kan biya kesecho kan motuma dawal dabeje sunis military da jachar hogan siyasa yero jinnu hogan siyasa party badadina tin ala jiru kan sadarkananotis sadarka biyolisatis ijaraman bayetuju kun primary stakeholders da majachar secondary worre jada mujir secondary fakenya nan politik sadarka politika party titikal ijaramin elitin biyaicha bektonni biya sadarka university jiraachu dandan sadarka university ala imadun farratti hojjatan jiraachu dandan elit kisatu worrot hoggansa academician tan intellectuals worritan irratti hirmaachun baye murtesa itti ane hoggansi siyasa tin ala kajiru kan amanta abbootin gada abbootin adaa manguddoon biyya kallattiidhaan irratti hirmaachuu namoonni infleeshan taalkaan uummata biratti dhagaamtu qaban artistoota gurguddoo yookiin ammoo atleetoota kan uummata baay'ee biratti dhageettii qaban maaliif kaayyoon marii biyyoolessaa akka wal amantaan dhufuuf waan ta'eef kun irratti hirmaachuu qaba jedha kan xumuraati irratti sadarkaa uummataatti gadi bu'ee uummata keessaa filatame
sagaleen ummata tis dagahamu qaba kajedu jira isaan tooftaa kana tartiiba kana kan eeggatee miti yeroo qaamni hidhatee biyya keessa lolaa jiru sababa siyaasatiif lolaa jiru socho'aa jirutti marii biyyoolessaa gam tokkoedhaan komishina ijaaratanii gam tokkoedhaan mari'atanii rakkoo biyyateennaa furuudhaaf socho'uun bu'aa guddaa fidaa ka jedhu gaaffii guddaa irraa qaba jechaadha. Adeemsuma irraa yoo jalqabnu. Yoo komishiniin kun kaayyoon inni kaayyafe asirratti komishiniin marii biyyoolessaa ijaarame kun boodatti deebi'uu dandeenya. Kaayyoo sadi lafa kaatee ture. Kaayyoo sadi keessaayyuu kaayyoo lammaffaan fakkeenyaaf yoo ilaalle uummataa fi paartii biyya bulchuu mootummaa walitti dhiyeessu walitti araarsuuf ka jedhu kaayyoo. National dialogiin biyya hundaa yoo ilaaltan uummataaf isteeta malee kan walitti araarsu paartii biyya bulchuuf uummata walitti yookiin dhiyeessuuf miti. Biyyoom akka biyyaatitti akka hundinuuyyuu isteeta jalatti walii galuuf mari'achiisuudha malee kan paartii tokko aangoorra tursuudhaaf godhamu miti. Kanaafuu kaayyoo irraa eegalee haalli isaan irratti socho'aa jiran hunduu kan gaaffii guddaa namatti kaasu waan ta'eef irraa waan guddaa eeguun xiqqoonarra rakkisa jechuudha. Galatoomii kadiroo gara keetti dhufa. Maal eegdaa marii biyyaalessaa eegalame irraa? Marii kanarraa wanni ani eegu gurguddoon yookaan bu'aan inni buuseedha yaadu hin jirtu. Warra dura dubbata lachuudhaaf kaa'anii jiranii mariin kun godhamuun yookaan ammoo ta'uun ni barbaachisa akka malee barbaachisa. Atileen beeksisarratti akka dubbattetti sadarka biyyi keessatti falmitoonni hawaasi addunyaa wanni kun akka ta'u waggoota shanan jaheen darban kan dhiibbaa guddaa godhaa turani sun hin durallee sadarka Itoophiyaatti rakkoo siyaasaa ka jirtu walitti bu'iinsa waan adda addaa ka seenaa ka falmee ka asirrattu mariin biyyaalessaa ka hundaayyuu hammatu geggeeffamu qaba yaada jedhutu jira. Haa ta'uuti malee mariin kun geggeeffamuun isaa waan dansaa yoo jennullee mariin ammaan tan geggeeffamaa jira jedhama immoo kaayyoo barbaadameef bakkaan baasuu danda'a jennee ugaafii gaafannu bakkaan baasuun isaa shakkii guddaattu jira. Wanni mariin biyyaalessaa godhamtuu fi waan tokko lamaa sadiif ka jalqaba rakkoolee biyya keessa jirtu keessatti walitti bu'iinsa wal waraansa waraan rakkoo kana karaa nagayaatiin karaa mariitiin furachuun warra waraana wal waraanaa jiru gara minjaala haasawaatti yookaan marii fidu tokkoffaan sun. Lammaffaa marii yoo godhamu yeroo baay'ee rakkoolee wal dhaba siyaasaa biyya tokko keessaa qaamii qabu yookaan ammoo gareeleen qabanii aadaa karaa nagayaatiin ta'anii maratanii furachuu akka baratan akka danda'an godhu. Kasadaffaa ammoo akkuma warri duraan dubbate biyyi Itoophiyaa waan hedduu rakkoo qabdi hundeeffama rakkoo sanii. Sabaa fi sablammiin adda addaa gareeleen siyaasaa adda addaa hundeeffama siyaasaa empaayirii wajjin rakkoo qaban rakkoo alaabaa haa taatu rakkoo afaanii haa taatu rakkoo eenyummaa rakkoo dinagdee rakkoo bakka bu'ummaa waan hedduutu jira rakkoolee gos kanallee karaa uummataatiin furuuf dhiifama karaa mariitiin furuufi carra guddaa uumuu danda'aa jedhamee yaadama silaa mariin godhamu ka biyyaalessaa jedhamu kun. Garuu ammaan tan yoo laallu mariin ammaan tan godhamaa jira jedhamu kunin biyyaalessallee hin fakkaatu mariillee hin fakkaatu. Maaliif biyyaalessa hin fakkaanne? Ka jalqaba akkuma dubbadde rakkoo biyya san keessa jirtu ka waraanaa ka waldhabaa ka lolaa sila furuuf ture. Naannoon lolaa bilbilaa jiru ka lolaan miidhamte eessadha? Naannoo Amaaraa, faannoo wajjin mootummaan lola qaba, naannoo Oromiyaa, waraan bilisummaa, Oromoo, Ollaa wajjin mootummaan lola qaba. Bakka adda addaa keessatti walitti bu'iinsatu jira. Mootummaan warra kana hirmaachisee jira marii keessatti hirmaatanii hin jiran. Bakka warri hin jirretti kaayyoo wal dhabaa hambisuu danda'uu isaa an shakkii guddaa irraa qaba. Falmitoota ammoo warri karaa nagayaatiin socho'an kan qawwee laf keewwatanii jechuun ni sochoona jedhan abaawoo haa taatu yookaan warri biraa kan akka kafaawoo fa'aati isaanuu jiranii marii kan gubbaatti hirmaatanii marii kan gubbaa hin jiran. Warri biraa ammoo warri mootummaa fa'aa akka dhawaa turan kan akka ihaappaa fa'aati innaat paartii fa'aati. Ka gaafa filannoo waliin dhaabbatan harri keessa jiran hin jiran. Kanaafuu yoo laallu mariin kun rakkoo ammaan tan biyyi sun qabdu yookaan ammoo rakkoo biyyi san keessattu hundee godhate furuu danda'a jedhee hin yaadu jechuudha. Tokkoffaa akkuma duratti dubbadeetti mariin kun hunda hammataa fi hirmaachisaa miti qaamii dhimmi ilaalu bakka irratti hin argamne jechuudha. Bakki isaan argamnetu qaamii biraa isaaniif murteessee murtii gubbaa irraa fe'anii Itoophiyaa keessatti top-down approach kun duraallee hojjenne ammallee hojjenne sana.
kalamma fa mo qami mari gegges jira mo kunin qami mari gegges jira mo kunin hagam tok nin wala bumma qab matani sayu hagam tok wala bumma qab mot marra wari marifta kunu qam khairat wali galani jirani qami kun hojin hojat hagam tok ofto mina qaba hagam tok ko fudatam qab yonni murti murte sayo kam murtin qamni ku wani jir kakkana cufa egat laltu mari wani jirami amman tane gegge fama jiru maqamari tin gegge fama jiru tokofa mari biyalesa biyalesuma hin qabu da biladada hinir machisne lamafa mari la infakat yadi ciman yadi waldaba ka warana hatatu ka sena biyisuni ka siyasa biyisuni ufe yadi kunnami waldabe yadani gara fala tokko yokan furmata tulufa wan fakasuntane war harku wali dahuf war jechuni yada wali yoka yada motumma owusuf yada motumma tifark rokuto ufettu jirana fakkata kanafu etiopiane maria chajerti etiopian gar mari de majertu jiru kurene ammatte buwan inni busu natti mulatu hal amman tanin tingegge famajru kanan waan buwa bosatin fakkatu motumman kun akumwan hunda filannolle maqa fakkesa figurata warra lita irade kersa argachu fi waan gosgosa siyasuma fi yadi mari biyale sajir kullen sila yada kamale balcho maqabu yada kamale dansa yada gari amma siyasa folfate worre gari kesadibe ufi saati famo kaladubatin agenda buce worre kanattu kenne gittinga dufun mari wanjeru yada kanayu katikesu kabushesu ta kanafu etiopian mari amman tanjirtune gara furmata siyasa waratti demti jechu hindendawu garu akiyadatu wanni mari jeru wanni mal wal mariyan nijir jiraachunisa wantokko wanni taajiru kunammo furmat bosun dandaw ammo shaakalli jalqabaati yo akkas jenne ka fudantat shaakalli taw dandaya sani alattu buwani sirra anegu wanni guddon hinjirtu galato mi kadro doctor asaba egan maris miti biyalessas miti adje turatti namoti bayenne holi galu yo mari sintane yalesa sintane mal jenne fsudandegna asirammo mal bufatu barbadani worri amma mari ka kindesa galato mi kadron kasera kana tikko shetu tukera ballin mani tidemu barbada mal rabufatu kanjedu kuni akkuma kanan drabeknu iban akajiru be kamada ibani biyota daddarati imbe ku biisuni mal kesa ka shenjir tu rakina kesa ka sheni turte amas rakina kesa ka shenjir tu akanadin ittifufnani biisun digamu le akadande su ambe kanivi mariachu kabdu kanjedu kuni biyota kesma biyota iya kanarati erobaye de debet tufa kanafi tokko sanu matti jalqamnerra nuvopsa arka kesenu kabadda kanjedu fakkata kanarra ammata tokko jarago womsudani jara arka kesa kasan qabatani gargarsal le kanmarra anjel qabe kanmarra ngni wal qabsisani gargarsal le argachu dandauta tokko kanada lamefan garu ni guddani kan barbadamu kesuma biyota abahirre ta anakka etiopiatti mari qente yokinmo mari gam tokke kanani waan tota gurgudda mata eyu murtesani ummata ratti feudani okani moda bile bira ratti feudani siyasa sani siyasa gadijabe facunin dandam political power consolidation is chenu sana chuda kuna kamiti da kaninni ta u mari mari anne rasi waamne radufu barbanne ke sumati warra karana gafal minajedani kapsop najedani majirani dufum barbanne kanafi kun hojirra ola jedani wantota baaye murtesu dandauta yeroda fi suniga ammate tokko siyasa sani humna siyasa gadi dabachu finta agaru malitti geseche sanan mudalu nis barbaachisada wantonna kasi kuni yero baaye irake sangadero ummata tisfe amu ummanni aljede ta e mfudatu wan baaye mfakenya fi dura takaka era waina labaka era waina fanijira wantonni baayeni falmin guddada mini biyesana kezati wantonni ratti wal falma falmisi san baaye jir wantevi isani ratti to murtonta etokota e odo ummata nirmaachisin odo qaamole addadda nirmaachisini yo murtenta e lafata e maqamari biyalesa jeda mukana yo lafata e lola kana caalutti deemama lola kana caalutti
gidira kana caalutti deemama waan ta'eefi yeroo dheeraa irratti bu'aansaa walwaraansaa gidira cimaatti deema. Yeroo gabaabaaf garuu bu'aa siyaasaa mata'e tokko argisiisuufi danda'a. Kanaafidha kan isaanitti hojjetaniyyuu jechuudha. Karaa biraatiin egaa jalqaba irratti kan kaafte yaadota yeroodhaaf aangoo isaanii jabeessuu danda'a. Hawaasa biyya keessaas hamma ta'e amansiisuu danda'a. Garuu hawaasa idil addunyaa amansiise fakkeenyaaf deeggarsa faayinaansii fa'a argamsiisuu danda'a mariin akka kana? Hawaasa addunyaa marii gargaarsa faayinaansii dinagdeedhaan akkamitti agarsiisa kan argamsiisuu danda'a kan jedhu gosa adda addaatiin ilaaluun hin danda'amu. Tokko marii makanaaf jedhamee fandiin gadhiifamu jiraachuu danda'a. Biyya amma yeroo kana dinagdeedhaan baay'ee rakkataa jirtu irratti gargaarsuma sanaa fi waa'ee marii kanaaf jedhamee kan gadhiifamu sun mataansaa yeroo gabaabduudhaaf waan isaan barbaadan ta'uu danda'a. Biyyoonni tokko tokko hin beeku waa'ee mootummaa sana. Mootummaan sun akkam akka inni hirmaachisiin keessumaa fakkeenyaa fi dhaabbileen siyaasaa 10-11 yeroo isaanii hin hirmaannu jedhanii taa'anii amma immoo isaa oliyyuu taa'aniiru. Dhaabbilee siyaasaa jechuun sun egaa warri keessaa hafanii uummata akkaataa isaanii uummata bakka bu'anitti yoo ilaalle tariiti persentaa 80-85 ooli uummata isaanii bakka bu'anitti jira. Kanatu hirmaachisiin abdii irratti godhatanii jarri suni waa'ee dinagdee fi fandii guddaa gadhiisuu danda'u jechuu miti. Garuu kanuma wajjin wal qabsiisanii kan isaan waa'ee itti kennan jiraachuu danda'a. Sun yeroo gabaabduudhaaf akkuma dura jedhee biyya dinagdeetiin amma jeeqamaa jirtu kana keessatti waan nuti xiqqoo argamtu sun akka guddaatti ilaalamuu danda'a yoo ta'e irraan kan darbe waan adda ta'e tokko fidaa. Akka fakkeenyaaf bara 2018 irratti yeroo abdiin guddaan jiraatee IMF World Bankiin kun fandi guddaa gadhiisaa turan sana inni kun waa tokko fida jechuun hin danda'amu. Maaliif hin beeku waraanni biyyi sun waraanaan jeeqamaa jirti. Odooma dinagdeef jedhaniiti dinagdee isa kamitti eessatti haa hojjetamu jedhaniitti kennu qarshii hin beeku jarri waan ta'aniif jechuudha. Galatoomii Dr. Asaba. Dr. Sultaan, mootummaan marii kana yoo qindeessu egaa irra caalaa olantummaadha marii kana kan qindeessaa jiru mootummaadha jedhamee waamamuuf yeroo baay'ee akkasitti dubbannaa. Gama mootummaatiin ani marii haqa qabeessa ce'umsa dhugaan gaggeessaa jira. Mormitooti ofii lagatanii, mormitooti baay'een lagachuu isaanii quba qabdu. Even karaa komishinii illee komishinii marii biyyaalessaa jedhamu kana warri qawwee hidhatee mootummaa mormaa jirru soo dhufan wabii laachuu fi dandeenya marii biyyaalessaa deema jiru kana keessatti hirmaachuu danda'u fa'a jedhee waamicha yoo godhu argaati jirra. Rakkoo ijoon kan warra biyya bulchaa jiruuti addatti jennee bira dabarra immoo warri mormitootis mormootti siyaasaa garaagaraa marii kana keessatti hirmaachuu dhabuu isaanii yookiin marii kana lagachuu isaanii rakkoodha jennee ibsuu dandeenya. Rakkoon gamlachuu jiramoo guutumatti rakkoo mariin tun jalqabarraa akka gatattu qoodi guddaan kanuma mootummaati jennee bira dabarra. Akka natti fakkaatutti rakkoon mootummaa warroonni morkattoota baay'inaan waan dhiibamaniif siyaasa keessa waan dhiibamaniif fi isaaniitiif rakkoo keessa jiran. Mootummaa irratti yookiin rakkoo biyyoolessaa kana furuu irratti gufuu ta'uu otoo hin taane ifi isaaniitiif iyyuu rakkina dhiibbaa guddaa jala jiran. Wanti isaan godhan nuti dhiibbaa jala jirra mariin baaltokkeedhaan qaamni mootummaa komishina hunda galeessa hin tahiin socho'u kan nama hundaa kan amansiisu miti. Kanarratti feek waan ta'eef isa irratti hin hirmaannu jedhanii hirrumaa dhaabachuudha. Malee gaabbiin yookiin rakkin hanqinni isaan qaban waan jiru natti hin fakkaatu. Wanta tokko kan naashinaal diyaaloogiin bara waan haara miti biyyoota baay'ee keessatti adeemsifame.
biyyoonni successful ta'an kan akka Tuunisiyaa fa'aa jiru, South Africa kan long time successful ta'anii jiran. Gaayilaayinii qaba, adeemsa qaba mariin biyyoolessaa yeroo adeemsifamu. Ijaarsa komishinii irraa eegalee ulaagaan bu'uuraatirraa yoo kan fashalu ta'e namni sammuu qabu ulaagaan sadarkaa kanatti fashalaa jira. Kanaafuu bu'a-qabeessa ta'uu hin danda'u kan jedhu murteessuu qaba. Fakkeenyaaf mariin biyyoolessaa sila yeroo jalqabaa kan godhamuu qabu utuu biyyi lola keessa hin jiraatin gaafa Profeesar Mararaan faana mariin biyyoolessaa godhamuu qaba warri jedhee jalqaba jira. Yeroo sanitti utuu rakkoon tokkollee uumamin biyyi tasgabbii keessa jiru yeroo sanitti mariin biyyoolessaa godhamuu qaba ture. Carraan sun badee jira biyyi lola keessa hin ta'e jirti political crisis keessa jirra jechaadha. Qaamni hidhate kan mootummaadhaan wal falmaa jiru jira. Lolli ulaagaan jalqaba komishiniin kun silaa gochuu qabu tokko lolli akka dhaabbatuu fi waliigalteen biyyaa negoosheeshiniin hamma tokko jiraate qaamni jeequmsa biyyaatiif yookiin wal dhabbii biyyaatiif sababa ta'u guddaan isteekhoolderiin murteessaa ta'an irratti hirmaachuu qaba ture. Sun godhamuu hin dandeenye sababa saniitiin ammoo amantaan paartii biyya keessa jiru warreen falmatan dhiisii warri bosona jiran kan kallattiidhaan abdii kutatanii falmatan isaan irratti qeequun harkisaa warreen biyya keessa jiru iyyuu hirmaachuu hin dandeenye wanta ammoo bu'aa fiduu hin dandeenye jedhanii namni sammuu qabu yaadu irratti hirmaachuuf kaka'umsa illee hin argatu akka bu'aa fiduu hin dandeenye waan beekuma foon irratti hirmaachuu hin danda'u jechaadha. Kanaafuu miira ittiin yookiin sababa ittiin warreen falmattoota marii biyyoolessaa kana keessaa of dhiibanii ba'an yookiin dhiibamanii ba'an akchuwaalii of dhiibaniitiif itti qaban dhiibamaniiti ba'an malee gaaffiin isaanii yoon caqasamin komishiniin nuti wajjin murteessinee dhaabna yoo isaan jedhan yoo isaan hin dhagahin isaantu dhiibame jechaadha. Kanaafuu bileem gochuu hin dandeenyu jedhee yaada. Kan biraa ammoo bu'aa irraa argata muummichi ministeeraa yookiin paartiin badhaadhinaa kun bu'aa irraa argata komishinii amma ijaare kanaayyuu kan jedhu I doubt. Kana ammoo kan hubadde isumarraayyuu muummicha ministeeraa adeemsa isaatiirraayyuu hubadde jechaadha. Fakkeenyaaf naashinaal diyaaloogiin amma innummaan dhaabe kun kan koreema inni dhaabeen adeemsifamaa jiru haaluma inni fedheen adeemsifamaa jiru kunuyyuu wanta inni irratti mari'achuu qabu wanta inni mari'achuu hin qabne dursee dikteeti godhaa jira. Kana jechaan beektaa namnummaan qaamuma inni amanuun filatamee dhufee walitti dhufe namni erga walitti dhufee baay'ate yaada garagaraa gaasuu danda'a. Sodaa qaba jechaadha. Kanaafuu adeemsuma mariin biyyoolessaa inni hoogganaa jiru kanaan iyyuu gaaffiin uummataa cimaa ta'e dhufuu danda'a sodaa jedhu waan qabuuf waa'ee ce'umsaa hin kaasinaa. Mootummaan kan uummata tufuuf garuu isin wanta biraa kanarratti mari'achuu dandeettan jedhee akkasi dikteet godhaa jira jechaadha. Sodaa guddaa waan qabuuf bu'aa irraa argataa utuu biyyi lola keessaa hin bahin dippiloomaasiin sadarkaa kanatti yeroo kufee jirutti yeroo dippiloomaasiin qaamni hidhatee falmu dippiloomaasiidhaan mootummaa kana caalee jira. Fakkeenyaaf kaluu kana adeemsa marii waliigaltee irratti kan adeemsifame paartii waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa jidduutti negoshiyeeshiin adeemsifamaa ture feel sababa ta'eef mootummaan Ameerikaa baay'ee beeka. Sababa sanirraa ka'ee adeemsa fi dippiloomaasii caalamuu mootummaa ifaan ifatti ibsee kan ammoo warreen rasaasan qabsaa'an kan addunyaan hundinuu rasaasan qabsaa'u akka hin deeggarre osoo beekanu galateeffatee isin tarkaanfiin sochiin fedhiin isin nageenya uumuuf negoosheet gochuudhaaf gootan baay'ee gaariidha abdiin kutatinaa itti fufaa jedhan jechaadha. Kun maal agarsiisa? Mootummaan dippiloomaasiidhaanis kufe
utu ammo sadarkaa kanatti kufee jiru naga marii biyyoolessaa ufuma raawwataa jiru kana sodaa irraa haala qabuun adeemuun bu'aa inni argatu tokkolleen waan jiru natti fakkaatu inumaayyuu carraa qabu tokko isa kana keessaa ummata biraa akka abdiin xumuraa dhabamu godhaa jiru malee kan biyya tasgabbeessu kan innis bu'aa guddaa irraa argatu natti fakkaatu. Ulfaadhu Dr. Sittin deebi'aa kadiroo mootummaan maaliif karaa kana filate kan jedhu irratti yaada kee nuu kennitaa karaa biraatiin immoo gara marii keenyaa walakkaatti finnee jirra. Mariin biyyaalessaa biyya sana fayyisuu danda'u bifa kam qabaachuu qaba? Mootummaan marii maaliif godhuun barbaachise kan jedhu duratti dubbachuuf yaallee jirra. Biyyi sun rakkoolee gurguddoo keessa jirti. Rakkoo siyaasaa, rakkoo waraanaa, rakkoo dinagdee, rakkoo dippiloomaasii, rakkoolee kanaan dura konkolaachaa dhufe, rakkoolee gurguddoo hedduu biyyi sun qabdi. Rakkoo kana karaa dippiloomaatotaallee irraa yookaan biyyoota addunyaallee irraa karaa jarmeeyaalee addunyaa gurguddoo irraa gamtaa Afrikaa ta'uuti dhaabbata mootummootaa gamtaamanii gamtaa Awurooppaa Ameerikaa wanni godhamaa jiru rakkoo qabdaan kan taa'a mariin fudhadha hiikkadha waan jedhutu jira. Biyya keessallee bakka hedduu waraanii gaggeeffamaa jiru mootummaan kun bakka hedduu humnaanuu bulchuu dadhabee jira. Abbaa irraallee tahee nagaa tasgabbii buusuu dadhabee jira humnaan. Mootummaan kun kanaafuu haala biyya keessattuu lafirra jiruu fi dhiibbaa hawaasa addunyaa irra dhufu walitti qabatee gara marii kanatti deemuu fi dirqamee jira. Dhiibbaan guddaan waan jiruu fi galanatti dhufe jechuudha. Garuu marii kana itti amanee bu'aa inni buusu rakkoolee biyyi sun ka jirtu akka furuu fi yoo jedhne gaafan akkuma duraan sun mootummaan filannoollee filannoo fakkeessaa filannoo dharaa sobaa godha. Gaafa hin moo'amaa jedhee yaadu filannoo dabarsa. Gaafa immoo naataati hin moo'adhaa jedhee nam hidhee biyya baasee koovidiin jiraate wanni fee jiraate filannoo geggeessa. Kanallee bu'aa siyaasaa godhachuuf marii biyyaalessaa jettanii kunoo goonee nu goone warri gareetti hidhatee keessaa bahee jedhu warri akkuma dubbatametti dhiibamee dirqamee mariin kun bu'aa akka hin buusne waan argee fi hirmaachuu akka hin dandeenye warri godhaman hunda kaase an marii godha jira isaantu hirmaate nagaa buusuu hin barbaanne. Waan jedhu godhuu fi marii biyyaalessaa ka biyyaalessummaa hin qabne jechuun hammata waan hin taane fi yookaan ammoo ka marii dhugaa yaadota gurguddoo ciccimoo biyya suni rakkoolee jirtu mari'atee fala dhahu yookaan ammoo mala dhahu marii gosa suni ta'uu hin dandeenye jechuudha. Yeroof kunoo marii godhee jira jedhee bu'aa siyaasaa tokko lama akkuma filannoo soballee umrii dheeffate aangoo jajjabeeffate cimsate. Kanalleen godhuu fi carraa quftattaafachuuf yeroo fi ni tayaa fi tayaa. Garuu rakkoolee bu'uura rakkoolee hundee kamariin kun akka godhamtuu fi hawaasii addunyaa dhiibbaa godhaa ture. Kamariin kun akka godhamtuu fi biyya keessattuu dhiibbaa uume rakkoolee hundee sun furuu hin danda'u. Kanaafuu rakkoo biyya sun ka jirtu, ka siyaasaa, ka waldhabaa kamiyyuu ka heeraa falmii kaatu furuu waan danda'utti hin fakkaatu jechuudha. Karaa kanaan yoo bu'aa siyaasaa mootummaan irra buufadha jedhe bu'aa yeroo gabaabduu. Bu'aa jechuun hundee hin qabne, bu'aa jechuun gadhaabbii hin qabne bu'aa gosa kanarra buufachuu danda'e. Karaa hawaasa addunyaa irraa maal argata? Akkuma duratti dubbatan maallaqa tokko xiqqoo wayii argachuu danda'a. Waan kan qopheessaa jedhanii harka waa buusuu danda'an maallaqa akkasii argachuu danda'a. Garuu abdiin isaa guddoon marii biyyaalessaa godhee jira, filannoo dimokiraatawaa goonee jira, naannoo Tigraay waliin nagaa buusnee jira jechuudhaan. Harka naa bal'adha jedhee IMF yookaan ammoo baankii addunyaa yookaan dhaabbata maallaqa addunyaa dura harki qabachuu barbaada. Kun liqee mootummaan barbaadu, gargaarsa mootummaan barbaadu, kennaa arjoo mootummaan barbaadu waan fidduuf natti hin fakkaatu. Maali jennaan rakkoon bu'uura jalqaba iyyuu investimentiin biyya sunii akka baqattu godhe, rakkoon bu'uura dinagdeen biyya sunii akka inni butatu caccabu godhe, rakkoon bu'uura dhaabbilee nama maqaan dhahee sunii akka gargaarsa hin kennine godhe, rakkoo waraanaa ka biyyi sun keessatti deemaa jiru. Kan waan taateef mootummaan bu'aan inni argatu bu'aa yeroo gabaabdu bu'aa akkasii dabarte malee bu'aa waaraa bu'aa laf qabatte fuullaa waan ta'e marii kanarra buufachuu danda'a jedhee hin yaadu garuu. Tole Kadiroo marii amma itti deemaa jiru tanaan waan akkana amma bu'aawwan ammanaa
amma nation go go titana yo herregate mari haka kabese yo go demo malan da bajere tikayade wala matu jira motumman kunin abi ahmed amala motumma abay rumma qaba amala fakkesu demokrasumma qaba abay rumma demokrata watahe yokanammo dictatorship bifa demokrasi qaba umu barbada abay rumma yegin jiru mali wan biyisun kees jirtu siyasa hataatu dinagde ango hunda anattu abayti taya wan jiru qaba kanafu marin uga kagodam yotat marin hermachisan hunda hammatu kaiftomina qabu kaqami jars arara bakka hunda yu irra dageetti qabachu dandai kabilisaf walaba yotate dubbin motumman kun soda qaba akka dr duras sultani jeru sunabi ahmedi wai motumma qomsain kasina jet dubbin harkana bahu dandeetti wan jeru wan qabu fi marille maqato ko godu him barbada abba irumma isalle ittin tursifachu barbada kanafu woninu gar irradiba abba irumma yokana mo dictatorship sun kukule fakkese filanno yowat wan to kubattun wagashan ne gadda filanno filame filanno dufu nabusa filanno boardin filanno yokan commissionin filanno warri filanno gegge suni cuftunu kaisati kamalle qabu median kaisati mari jedam kanalle akuma suni abbay rumma kukulu fi abbay rumma isa fakkesma fi wangoratu yo marin duga ka goratu qami golabat qami iftomina qabu fajandan duga ka batat motumman kun angorra ku fajere yadulle gebate abi ahmedi haginni biyisun ittin towachu danda motumma sun ittin towachu dandayu nila fajere wan yaduf soda ka wan qabu wan motumma qomsalle wan mari dugalle godu him barbaad jechude enniyo barbaade yo angolle qodu barbaad worresa harkidawan worresaf amanaman kasoda wan tokko hintane worrego sunu fitu dese matanne hunde hinqamne rarratu ka abi ahmedi rattu rarrate matantu kayo fedenit mammake ya sangannana ya qotiyonnana kuno okaya garte male hallayya garte jeri okadru qabe gaf barbaade darbadi qilekes busi kajeru ka gosuritin demu wan tatet abi ahmed falasamnisa abay rumma fi demokrasumma woletu wararse kara maqa demokrasitini maqa maritini maqa filannotini abay rumma susuni babbareche namatu diese kukude duratin demu barbadechu wonni wol magalatu agarro konyachun abi ahmed staidini sa yokan hali sirnisa ala tetolchu kees manisa durako qabu ala didibu babbarechu wan tokko tajura window dressing edama jechun magarraja jejjira mani keessi ona mani keessi dullacha garu wan ala mullatu illa mbuba bifahallu addadda diba wan addadda barecha keessisa buurisa wan fertahe mali dogoranisa utubanisa dantar rankabu abi ahmed yerof wan goskana goru barbada barruma isa demokratesu abarma sa kokule dibe naman sobo fi hawa sa dunya len sobo fakta te gargar sargachu fi carrajechu hage fete kokulte echune dadden daddu maichune hinde jeramto maljet se faranje nechune ba boyen egatne le pestike o kan hidile kulte boyen boyuma hinde jeramo anjeru motuma abi ahmedi abayren abayruma wan fe dan goguran kokulan barecha abayruma isa hindisu illagato Ulfat Katro gara golabut mataidu tidemna kaptile murasatu nafe Dr. Asab marine duga jennu kana kamiti bifakabachu qabu kasiti gara bodatte mo Katro fi Dr. Sultan Efcharra kan kennu marine namma karati motumman qabe commissionin unde fa bekuni tidema jiru bala mali qabati kan jiru ratti siada ka kenta tikoba Dr. Asab marine duga kana kamit tole mari dugasa na isa wajji wal qabsi se mari dugasa na mali fi la gatu ce du sana ti dura ka ste ta re mal da bu kan jeru qabti tokko du wati da balu ni barfa da kan ni kadron je etti mari dugan yo jirate kan hunde irma ci se yo jirate Ethiopia abi ahmed ijaru barbadu sana tu hafa inni akuma ero da dai officers dubate nu gusa ta u barbada kan abbootiin isaa itti kennan sana Minilik fi Haile Selaaseen kan isaan itti irraa dhaale sana itti fufsiisuu barbaada. Dhiyoo kana yeroo galma du'aa sana eebbisiisan argitanitti yoo ta'e artificial intelligensiidhaan
Minilikti dubbate jedhaniiti ilmi konniina ni jaalladhu isa kana dhaatiisa isa hordofaa jechisiiseera. So innis dubbateera masaraasaa keessatti wannuu jaaree fiiti istaatuu gurguddaa jaaree fiiti siidaa Haayilasillaasee fi Minilikii fidha kan inni ijaare. Kanaaf Itoophiyaa bifa sanaan ijaaramtee barbaada. Yoo mariin dhugaan jiraate mariin hunda hirmaachise inni seenaa dabe sana qajeelchu inni aadaa olaantummaa afaanii isa tokkoo yookaan olaantummaa saba isa tokkoo ambiseeti walqixxummaa sabaaf sablammootaa fidu dimokiraasii isa sirrii kan fidu yoo jiraate waa'ee taayitaa isaarratti sodaa ta'uu qofatu hin ta'iini. Aayidiyooloojii manni qabu jechanni gara fuulduraatti ijaaruu barbaadu sanarrattidha dhiibbaa qabaa jechuudha. Mariinichi dhugaan garuu maal fakkaata kan jedhu yoo ta'u kan qabu inni jalqabaaf jalqabaani lolati dhaabbachuu qaba. Marii jalqabuu dura lolli dhaabbachuu qaba. Fakkeenyaaf biyyattii sana keessaati parsantaa 60 ol kan qabatee jiru Oromiyaa keessaa almost guutummaatti jechuun kan danda'amu lolati jira. Waraana bilisummaa Oromoo wajjin araarri tun ta'iin yookiin immoo lolli suni tun dhaabbatiin Oromiyaa keessatti nagaan tun jiraatiin Itoophiyaa keessatti nagaan jiraachuu hin danda'u. Waa'ee nagaan mariin inni dhugaan maal fakkaata jechuu osoo hin ta'iin inni jalqabaani lola dhaabaniiti. Sanaa booda erga lolli dhaabbatee booda gara mariitti deemu jechuudha. Mariin sunoo akkam ta'uu qaba? Jalqabumarraa dura dubbanneerra warra wal dhabe sanati siyaasa irratti wal dhabanii seenaa irratti wal dhabanii qaamolee adda addaa kan hirmaachiseeti akkaataa itti mari'atan sana mari'atu dura. Kana jechuun eenyudha kan nu mariisisuu qabu kan jedhu mataasaa ofii isaanii waliin ta'anii filatu jechuudha. Isamma koomishinii marii jedhamu kana mataansaa kan inni ijaaramu warra seenaa irratti wal dhabe, warra siyaasa irratti wal dhabe, warra akkaataa ijaarsa biyyattii sanaa irratti wal dhabetu waliin ta'ee kan nu mariisisuu qabu qaama akka kanaadha. Yoo barbaachisaa ta'e tariitii nuuni namannu waan ta'eef itti qaamni biraayyuu jiraachuu danda'a biyya keessaa qofatu hin taane jechuu danda'u yookiin immoo biyyuma keessaati namoota dhuunfaa dhaabbilee amantaa dhaabbilee civic organization irraa kana irraati beektota irraa walitti ijaaramanii warra akkasii kunii nu mariisisan jedhaniiti waliin ijaarratu jechuudha. Yoo waliin ijaarratan immoo ammasii hirmaannaan sun gaachirraa jalqaba. Amanamummaa qabaachuu qaba. Namni akkaataan inni itti deemu sun mataansaa bilisummaa qabaachuu qaba. Namni sodaachuu hin qabu waa'ee marii sanayyuu mootummaa samanuu qaba. Qaama ijaarame sana samanuu qaba ture jechuudha. Amma inni cumti jalqaba kan inni bade komishinii masanatu amanamummaa hin qabu. Tiraastiin irra hin jiru achumatti kufe jechuudha. Sanaa boodagaa warri wal dhabe sun waliin ta'ee kan inni mari'atu. Inni kun dura jalqaba irratti marii biyyoolessaas miti, hirmaachisaas miti, gam tokko duwwaatti warruma wal fakkaatutti dhufanii waliin taa'anii waa odeessaa jiru bu'aas hin qabu kan nuun jenne suni. Kanaafidha jalqabuma irratti badee amma gara fuulduraatti maal yoo ta'e wayya kan jedhuufati kan kaaste inni jalqabaaf inni jalqabaani. Lola biyyattii sana keessatti karaa adda addaatiin gaggeeffamaa jiru sun itoo hin dhaabbatiin marii biyyoolessaa jedhamee waggaa tokko waggaa lamatu odeeffamee iyyuu waa tokko bu'aa buusuu hin qabu siin jechuufidha. Galatoomii Dr. Asaba. Dr. Sultaan yaada hiree xumuraasii kennuun egaa marii amma gaggeessaa jiruun mootummaan akka akeekaa jirutti ajandaawwan heera mootummaa jijjiirsisan caaseffama sirna federaalizimii jijjiirsisan alaabaa biyyattii institutional reform yookiin immoo haaromsa dhaabbilee mootummaa garaagaraatu godha. Uummata expect godhaa jira warri akkaataa itti amma mootummaan deemaa jiru kana. Dhaabotii siyaasaa, eliitiin biyyaa, namootii fi murnooti yookiin immoo dhaabbileen keessatti hirmaachuu malan hirmaataa bakka hin jirretti jijjiiramoota akkasii gochuun Itoophiyaa keessatti maal hordofsiisuu danda'a? Asirratti yaada kennuu qabna.
Okay, so Galen can you, doctor? New Tiragote, I know. I'm very near. Yeah. Tall. How come I get the Matumani reform Matoko Gafi Marie Burister Rakao, the Missou Dafi Hamatoko Wanaka Alava, Elati, Yokinamo, Bichisan, Danga, Rako, Jimufura, referendum at the Dadian Siso, Yokin Constitution for Yesuda referendum of Mata Adin Siso and Akadisan. Parlama motuma TPS. Parlama motuma mo executive committee, executive committee, party badarina to Gafi canapule, Tokotokon, Ujila Olcha, later. Kankesa is a ratty bago, Yokina mo, Lanoit, Amkan of Gafi Umata Kesa, Gafina Tikasa, Kesa Ambiseki Shakata, Gafi Salpasapa, Taikan. Kalau umat itu mendengar Devi tiketnya, okey, boleh dimakan. Kebet akan referendum yang ramai boleh dibilang itu adilis. Boleh di, okey, komisi ni kanan kene, mana segala tiketnya jira, ini pun problemnya jere lapsu dan dah jadi wanita silpota. Karena aku, hamba toko aksi darjah bilang karena aku guest sudah, wanita kasih adilis itu dan dah, baru. Siasa biar semua ini jenisan adin kandidat budak kesatu demokrasi berbanding saja ya dan juga semua sakit dan juga jual. Yo ilatan dubi ini guru kesat biarkan gara demokrasi tiada sepana. Why demokrasi je cajeru mumi cendu bagi orang makan. Garu mautumma cima mautumma jajab ijaran kaya nisa. Kenapa? Wanita kaya isa kena tol, gocu dan daya cara gafi umat tak isa cuma bukan, gafi pun kan anggo isa tif kan syaraf, wakin anggo kan isarat iba umu, tu ada gafi sanding bulcamal, dewi dewi su dewi sehir iya, karena aku kesat tu post, maybe iba ama bulukan filan no. Komisi wanita komisi ini biolesa fak nujen nungkana cahala pelan nung fak tayway adem susu dan dah ketiam. Harga sederhana sini tiga ru. Gafi tu kosong umat debisen warut hidup orang pakai jangan pelan nung tio kalau ru tak bau kau gami gafi deh tak bapa lagi. Iya ke ya katu. Boleh umat sembuh dan dah. Erga si pelan tu sembuh dah. Jijiran. Yo lulin yo lulin tabatin. Sedarka umat ni nufut tidak macam umat umat macam silent majority tu, cali sebun, abis ya kemarin tu berat, cali se umat ah akhir dia gersat tip tadi, senin propaganda dan mana nabi rezira, jadi ya kasih sojo, garum umat nu macam umat ni cali sebun garum cali sejajan dia gersejajan, bila nombodas anak tu muat. Ogah nama bodoh, nanti mahu ada jadi yang negara di bawah kita, aku magah senawian sen pelan nama bodoh, ogah kau bodoh kan umat ni ke? Laki ambil lebaran ni kasmat pelan no cara bayar kami sen magah tiba sini, kalau mesti cara bag, gede bodoh umat ni nufe lak, jadi tika udan dah, orang tuh bi daripada kena double tati demu dan tati kajen usaha kuda kawajah cadaan. Kami juga berbalik. Olfa tu, kadro gafuma Dr Sultani kasih kasa, ega Menteri Mumes engkau dua malam tadi, mari biar le saja ramu kanara tak kau betul itu, gafi mazuma jam sara kanafe, gafi rumah kasu dan desa jam dah dua malam tadi gafi, bana dah jadi wan
mootummaa cimumsaa jedhu akka redlaayin yookiin qayyi masumaritti kaa'ee ture. Garuu wanni gaafa sanayyuu akeekee heerri mootummaa jijjiiramuu akka danda'u alaabaan Itoophiyaa mariif akka dhiyaatu karaa garaagaraa immoo akka gabaasa garaagaraa argaa jirru amma gabaasa irra BBC'n dubbisiisee argitaa jedhee yaadaa. Fakkeenyaaf Institute of Ethiopian Research, Institutiin Qorannoo Itoophiyaa jedhamu waa'ee heera Itoophiyaa irratti qorannoo gaggeessee dhimmoota mormisiisoo heera Itoophiyaa fa'aa irratti heerota fooyya'uu qaban fa'aa qorannoo irra gaggeessa jedhee dubbataa jira. Profeesar Mararaan faan Dr. Obbo Leencoo Lataa faan kun marii uummataatiin malee dhimmooti akkasii ka dhaabbata Institutii Qorannoo wayiitiin waan jijjiiraman miti jedhanii mormii irratti gaggeessaa jiran. So mootummaan fedhii dhaabbilee riformi gochuu, heera jijjiiruu akkasumas alaabaa fi dhimmoota guguddoo jijjiiruu marii kana keessatti akka ajandaatti fudhatee akka deemaa jiru waan akeeku hin jira. Yaada kiyya kana irratti yoo waliigalta ta'e irratti deebi'u akka kennituun barbaada. Mariin tun yoo akkanumaan itti fufte akka mootummaan jedhutti balaa maalii baachuu dandeessi? Mariin yoo akkanumaan itti fufte ka jalqaba rakkoo sila furuu qabdu yookaan ammoo rakkoo siyaasaa biyyi suni dhimmoolee ijoo ta'anii wal falmisiisan, wal dhabsiisan furuu fi carraan isiin qabdu hin jiru yookaan ammoo yoo jiraatan lakka malee xiqqaa. Kun jechuun walitti bu'iinsi itti fufaa, wallabii itti fufaa, falmiin siyaasaa itti fufti. Kun ammoo dinagdee biyyaa miidhaa, hawaasummaa biyyi suni miidhaa, dippiloomaasiileen karaa hundaati fida. Waan barbaadame waan kana irraa buufachuu hin danda'amu jechuudha. Mariin kun akka milkaa'uuf maal ta'uu qaba yookaan marii milkaa'aa marii akkamiitii kan jedhu warra dura dubbatanii jiranii marii hammachiisa ta'ee keessattuu qaama lolirra jiran waraanirra jiranii kan hirmaachisu qaamota biyyi sun keessa jiranii kan siyaasaa kan adda addaa keessattuu biyyi sun jechuun hundeeffama irraa iyyuu rakkoo bu'uuraa qabdi. Gaafilee hin deebiin kasabaa fi sablammii hedduutu jira. Warra sirna duri leellisullee hunda bakka tokkotti fide qaama amanamaa ta'een bakka irratti waliigalame yaada irratti waliigalame mari'ate rakkoo gosuun furuu kan danda'u marii hunda hirmaachisa marii jaarsi araara irratti waliigalame marii iftoominaa qabu marii ilaaf ilaamee irratti hundaa'e yoo sun hin taane karaa laf jalaatiin wato tolfatanii qajeelfatanii heerallee kanattuu jijjiiramuu qaba. Anamma yeroo lama filamee yookaan filamuuf deemaa akka muummicha ministeraattu kanaan booda ammoo pirezidaantii biyyaa ta'uu qaba. Kanaafuu sirna pirezidaantittuu na deebisa. Alaabaa gos kana na goosisa. Maali maalxarayyuu akkasii na sirreessa jedhee mootummaan akka Puutiiniif Medvedeevii sanfaa yookaan aangoo dheereffachuullee waan gos gosa godhachuu danda'a. Kukkuun cuftinuyyuu rakkoo bu'uuraa biyyi suni hin furtu haga ta'eef yeroo gabaabduu fi aangoo Abiy Ahmed tottolchuu fi ni malaa jedhee yaada jechuudha. Wanni an jedhu kana heerallee ilaalchise waanuma fedheyyuu bakka bu'oonni uummata bakka hin jirretti mariin godhamu bu'aan bu'u yoo jiraate tokkoffaa rakkoon furu, lammaffaa hojiirra oolu. Marii biyyaalessaa kan jedhamu bakka hedduu keessattuu kan gaggeeffame harki dhibbaa keessa harki shantamaa ni fashalaa ni kufa. Mariin mirkanaawwan mariin hojiirratti oolee jijjiiramaa fidee hedduun isaa kan mootummaa ce'umsa fadhaabu kan mootummaa akka tokkoon jijjiiree mirgi dimokiraatawaa lammii gonfachiisu mariif tumina qabu kan akka Afrikaa kibbaa fakkeenya fudhachuu dandeenya. Kaaba Tuniizaa iyyuu fudhattuu iyyuu kufee jira. Abbaa irreettu dhufee aangootti dhufe. Ali Abdullah Saalii faallee marii biyyaalessaa godhanii jiran. Ali Abdullah Saalii dubbisaa galaafatee achiin dubbatti Abdurraabu Mansuur Hadiifaati dhufanii yeroo warra Hoosi warra jedhaman kan maantana moggaattuu qabanii warri illee aangootti dhufuun oolle Ali Abdullah Saalii faallee biyya baqachuun oolle du'uun oolle kaallee biyya baqachuun oolle jechuudha. Kanaaf yoo marii godhan mootummaan kun marii dhugaa godhaa jedha. An jechuun carraa Yemenii yookaan carraa Tuniiziyaatti biyya sun kun namaaf jecha otoo hin jirre akka fakkeenyattuu waan kan tuqe. Yoo marii gootan marii dhugaa, marii jechuun rakkoolee biyyi suni furaa. Mootummaan jechuun fedhii siyaasaa qaba.
angoo tursiifachuuf mootummaan godhuun isaa an akka rakkootu natti mul'atu. Garuu angoo jechuullee karaa waaraa ta'een anguma sun iyyuu jechuun turfachuuf karaa seera qabeessa ta'e yoo itti deeman. Yoo dhugumaan mootummaan kun ajandaan kiyya sirri maaliif lamuu qabaa jira dirree siyaasaa bilisaa godhaa achiin dubattu karaa suniin karaa mariillee warra waliin mari'atu wajjin mari'ate angoo qoodachuun maal jennaan falmiin siyaasaa gosa kamiyyuu cufaa dhumiisa angoof ka godhamuuf malee waan biraatiif ka godhamu. Waan feetan mari'adda angoo kiyyatti hin bu'inaan wanta asumatti hin fakkaatu warra kalee waraanaaf harki dhahe warra lolaaf kalee harki dhahe har'a fiddee ammoo marii biyyaalessa irrattu harki naa dhawaa jettee. Kaasa'ee camadaafa jechuun bixiyyiti gimbaraachuun maali maali jedhee waan asumaa jaarsan fa'a marii gubbaattu argitu abaawoo marii gubbaatti hin gartu warra fannoo marii gubbaatti hin gartu warra waraana bilisummaa oromoo marii gubbaatti hin gartu jawaarfa marii gubbaatti hin gartu maraaraa marii gubbaatti hin gartu ihaappa marii gubbaatti hin gartu innaati paartii marii gubbaatti hin gartu maal jechuudha mariin kun akka namni garee jedhu odoo hin dhalatinu jechuun marii jechuun osoo hin dhalanne. Duute yookaan ammoo marii farra taate farra jechuun kan bu'aa buusuu hin dandeenye yoo marii illee taate jechuun marii fuggisoo yookaan marii jechuun fuggisoo wayii ka miila mataa hin qabne waan gosni ta'u akka deemtu nan mul'ata. Hagas jedhee nagaa fakkaata. Baay'ee galatoomaa yaadi hafe yoo ani isin daangeessa illee jiraate yeroo isin daangeessa daqiiqaa tokko tokko isin kenna gara daqiiqaa sadii wayii qabna. Egaa amma marii deemaa jiru irratti eliitii guddaan murni siyaasaa guddaan namooti hawaasa dura deeman baay'een hin mormu. Warri mormu kun warra zeeroo irraa haka jalqabu warra jedhutu baay'ata. Akka paartii ihaappaa fa'aa ammoo komishinuma amma deemaa jiru kanarra keessatti gimgamaan yookiin madaalli wayii godhamee ibaalotti eebbifaaraan osoo irra deebiin eegalamee kan jedhu jira. Warri immoo deeggaranis jiru mootummaa dabalatee hireen isinitti mul'attu yoo jiraatte achi keessatti wanni kaaftanii yoo jiraate carraan marii sanatti dhugaa dabalanii gara fuulduraatti deemu yoo jiraatte ispeesiin suni kaasaati yaadaa fi kanaan limiti isin godhe yoo jiraate itti dabalaati hin goolabna Dr. Asaf. Wanti achi keessatti akka amma jiru kana keessatti hiree wayii tokko jiraatee walitti suphanii biyya sana gara nagaatti ceesisa kan jedhu tasumayyuu hin jiru. Warra achi keessaa dhiibamanii ba'an fidanii tariiti mootummaan akkuma isaan dhiibe kana dhiisee isa kaanni sossobee maal jedhee fideennaan tarii waan tokko argama kan jedhu sun hin ta'u. Inni guddaani. Duras kan inni dubbadde jira gara biyya sana fayyisuuf yoo ta'e biyya sana fayyisuufi rakkina isheen keessa jirtu lola gidiraa isheen keessa jirtu sanarraa fayyisuuf taanaani inni jalqabaani maalidha rakkoon amma jiru kuni warra Finfinnee keessa taa'ee galma sana keessa taa'ee waliin mari'ataa ture sana gidduudha rakkoon jiru moo rakkoon biraan jira ture rakkoon siyaasaa guddaan jira asitti jedhudha kamni. Furmaata argachuu qabu. Kana jechuun waa'ee waraanaadha jechuudha. Waraanni sun dhaabbatee gara dirree mariitti waliin dhufuun hin danda'amu taanaan hireen sun hin jira asitti jedhu miti. Sila kan dubbatame tokko jira tarii akkuma kanaatti yoo itti fuufame maaltu uumamuu danda'a kan jedhu kan inni dabalu tokko jira tariiti isamma wal waraansa wal dhabdee guddaan jiru kanarratti kan dabalamuutu jira. Maaliifi? Mareen kun mareedha jedhanii waa'ee siyaasaa fi faayidaa siyaasaa argachuudhaafis gareewwan ta'e tokko gammachiisuudhaaf daangaan naannolee gidduu irra deebi'ee sararamuu danda'a. Waa'een alaabaa, waa'een afaanii, waa'een Finfinnee wajjin wal qabatee wantoonni wal farmisiisoo ta'anamni ta'e tokko garee ta'e tokko gammachiisanii garee biraammoo moggisiisuu danda'u. Kana jechuun. Hundeema isheerra biyyattii rakkoo qabdu kanarratti rakkoo biraa dhala. Furuutu hin ta'in rakkoo biraa qabxii namni irratti wal dhabuu danda'u, wal falmiin haaraan kan ka'uu danda'u uumuu danda'a jechuudha. Odoo uummata hin hirmaachisiin fakkeenyaaf heera mootummaa sana keessa wantoonni tokko tokko yoo jijjiiramanii sunituu uummata mariisisiin jedhanii isuma fakkeessuma kanaan
maribi ya lesarati wan ufe na jeda niyo kani mok orano amma jeda mekana wajin wal kapsisa niyo jijirani hunderan wal abde duru majiru sanarati isa abidda boba ajiru ratti gaza dabalu si chetu sanat akaini tau karaba yeti nechuda kanavi irredebi ani yo nagabar badu te uguma nagabar badu miti sanarati wali galle rana gafitun te in siyasa buwa siyasa waito kwargachuda afida garu nagabar badu yota e kamulim brani si motari itikani sanadu duba jirani bektoni sata an kamulena dada warri sanara abdika bani iba gochu kandandaan mareen kun gara maree isa sirriitti deebi'uu kan qabuu fi waa'ee waraanaa waa'ee nageenyaa dursa argachuu qaba kan jedhu irrattidha kan inni yaada koo ibsu. Dr. Sultaan. Galatoomii anis dhageessaan. Galatoomii anis yaada xumura dabalataa kan jedhu barbaadu namoonni marii biyyoolessaa amma. Darka anak nama lama berkuah, sedarka nama tu sekarang sudah kawan. Ia tidak ada nama kuma kulit atau warga kuma di dalam hati kan Maria tu. Namun kun Hindu ya ada kaba ilmu nama hati semua itu murti sukaba. Karena aku negenya biasa tip anggung butang kaum mata. Karena aku perumahan ama Maria tu juga kun Hindu nu gapi gapat juga kaba jejak. Malah biaya kaya saat tinggalnya naga anjara cium berbade, mautuman naga busu akakam. Mari biyulisa kesat tiwiro firmat gapi kanad Yesu kabajede ada anak komisin dah. Yesu yakin sedarka mautumat pun gapi nijon akak mautuman nagenya kanad mirkan Yesu gapacu izahir rabat bahasa jele ada malah ilmu nama ni nama toko wan intani. Kasih beradem untukan, tak biar tu negara macam apa, stakeholder murtesa tan kesat tu kami, kita tu biar kesujuk akka gara mari arara negara tu, mutman dursa kan bocuk abakum gaf dikeh na, kita ni Yesu kabanjere ada, kan lama fa, wari komisi ni kan hokon kesat tu Dr. Jonas kalu kan awak, wah yero dubat mal jeda. Nutin kamu ta tidak te imbar bano jechan English pada mal jela our focus is including ideas rather than physical political or physical person jela kan jechan nutin namu ta siasa organan utun tane ya ada ko khabar bana jela. Ya ada kamu sahabat tu, hukumnya siasa sila itihmat tu dan dangkan rata tu. Isam himbar bantu kaman, yakin baru, bosan jurus himbar bantu. Ya ada isani pura najis. Ya ada isani kami pura tay isana cincir lagi jenah. Pakai nyapa korumiat ke kami pi pura tay jenih gafatan. Mal jere, kasih aja. Hawas kaisa ummat nama filan mek abna nam nusun. Manggut dolle orang kesi juru pembuatin kadalnya kesi orang jalanit gafi abang orang kau gafi kafah orang kau gafi orang ni bersama orang orang kau umat orang nutfilan ni kan kesi gafi san arga cuan dan denu agenda isani arga cuan dan denu muka aman isan hirmacu in berbanu jadi jir garu kayon sedi kan mutesa tan komisioner kuritit abatir kesi kayon sedapan majer. To avoid jungle fighting, to bring political question to on table. Jungle fighting ni apa binti? Tahu dan datakan waranak tabatu. Iba mutumara tinggori negosiasi ke umum kahing gori. Kayo lama far sada far abatif kan apa binti? Tapi negosiasi ni umum dan dah. Yo. Physical presence in jarak yang berbaju sejalan. Lolli akan kita dapat juga dalam hari berkena aku. Organon ni komisi ni biologis aku sena kamu betul. Di mana mati prosedur ke profesor atau profesor mas minyak. Ya tu kawan. Dugaan gua sena rawat tu hingga banjir cat. Karena aku
warroonni asirratti hirmaatan warra hooggansa komishinillee ta'e uummanni hirmaatu kun hundinuu gaaffii dhugaa ta'e sodaan alatti gaaffii dhugaa ta'e kan uummataaf akka nageenya uummanni barbaadu akka ikonoomiin biyyi ikonoomii miidhamaa jiru sababa waraanaatiin mootumma irratti dhiibbaa gochuun dirqamaa kan jedhu ibsuu barbaada. Kan warratti dhaaba'an jalatti ba'a. Ulfaadho Kadiro, yaada keetiin goolabna. Carraan sitti mul'atu adeemsummaa amma jiru kana keessatti carraan sitti mul'atoo jiraate tarii carraa Itoophiyaa itti fayyisuu danda'amu yookiin koomishinii kun karaa ittiin qalbiitti deebi'uu danda'u jira jettee abdii qabdoo qabaatte immoo yaadaaf dhiyeessin siyaaf yoo jiraate. Wanni hin dhiyeessin na hafeellee hin jiru. Akkuma duratti dubbadhu yaadii marii jedhu hin mari'atanii hin mari'anne jechuun waan tokko. Mariin kun ammoo bu'aa buustii ka jedhu duratti dubbanne jirra. Irra deebinee jalqabirra goona ammoo boordum kan suphineetti deemna ka jedhu waanum kanaaf iyyuu qaamii dhimmi ilaalu hundinuyyuu irrattuu argamee murteessuu qaba ka jedhu. Yoo sun hin taane bu'aan isiin buustii hin jiru. Sanii halwanne ani dabalu hin jiru. Galatoom. Baay'ee ulfaadhaa. Marii bal'aa goonee jirra. Dhimmoota wayitaa'oo biraarrattis akkuma armaan duraa gara fuulduraatti hirmaachuudhaan marii akkan wajjin gootan abdiin qabaa. Yaada har'a nuu qoodaniif maqaa daawwattoota himanii hedduu isin galateeffadha. Daawwattoota keenya qophiin keenya dirree waloo dubbii ijoo haala yeroo marii biyyaalessaa irratti goone kanuma hanga yoonaa ture. Dr. Asaba Raggaasaa Zurik Switzerland irraa barsiisaa Yuunivarsiitii Zurikii akkasumas Dr. Sultaan Abdaa Ameerikaa Teeksas irraa akkasumas immoo Kadiroo Elomoo ogeessa miidiyaatii Ameerikaa Minnesota irraa marii keenyaarraa keessatti wajjin hirmaatanii itti jiranii maqaa daawwattoota keenyaa hedduu isin galateeffadhaa. Ulfaadhaa. Ulfaadhaa tillee. Hayyee. Galatoomaa.